kutaa magaalaa Qirqoositti waldaa misooma silxee hundeeffama isaa waggaa 22ffaa sababeeffachuun konferensii gaggeessee jira. Konferensii sosochii uummataa uumuuf kaayyeeffate kun guyyaa har'aa bakka hojiirraa hojiisaa olaanaan kutaa magaalaa Qirqoosii fi keessummoonni biroo argamanitti gaggeeffameera. Konferensii kanarratti sanada ka'umsaa kan dhiyeessan qindeessan sagantaa konferensii kanaa fi miseensi waldichaa Abdulhaayid Rashiid waldaa misooma silxee erga hundeeffamee waggaa 22 kan lakkoofsisee fi miseensa isaa hirmaachisuun hospitaala tokkoo fi mana barumsa bultii addaa tokko hojjechuu kaasaniiru. Waldaan kun ammas hojiileewwan misooma biroo eegalaa kan jiruu fi waggoottan kurnan dhufanitti fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessuuf karoora baasee sochii keessa galuusaas ibsaniiru. Konferensii kanarratti haasawaa kan taasisan hojiirraa hojiisaa olaanaa kutaa magaalaa Qirqoos obbo Mubaarak Kamaal, hawaasni silxee hawaasa aadaa hojii gaarii qabuu fi misooma biyya isaa keessatti hirmaachuun kutannoon hojjechaa jiruudha jedhan. Sochiiwwan misoomaa gaggeeffamaa jiran keessaa shoorri waldaaleen gurmaa'anii baataa jiran guddaa ta'uu kan himan obbo Mubaarak, waldaa misooma silxees hospitaala kompirehensiivii ispeeshaalaayizdii waraabee fi mana barnoota sadarkaa lammaffaa bultii addaa ijaaruun aantummaa hawaasa isaa agarsiiseera jedhan. Hagaraachin Itoophiyaa minumni mukaa barkaataa fatanawaajib gatumaatin. Biyya keenya Itoophiyaa qormaanni hedduun yoo muudatellee qormaata ishee muudatan ce'a daandii guddinaa abdachiisaa irratti argamti. Sabaa fi sablammoonni biyyattii kennaa naannoo isaanii fayyadamanii hojii misoomaa fi dinagdee biyyattii utubaa jiru. Sabni silxees saba nageenyaa fi aadaa hojii gaarii qabu saboota biroo waliin fedhii guddachuu qabuun waldaa misooma silxee jalatti hiriiruun hojiiwwan misoomaa irratti hirmaachuun mootummaa tumsaa jiru. Kana dura waldaan kun hospitaala ispeeshaalaayizdii waraabee fi mana barnoota bultii sadarkaa lammaffaa hayiranzii ijaaruun hawaasni hedduun fayyadamoo akka ta'an taasiseera. Miseensonni waldaa misooma silxees hanqinni bu'uuraalee misoomaa hedduu waan jiraniif waldichi daran cimee akka hojjetuuf kan deeggaran ta'uu himaniiru. Silxee koo guraagee kan silxee egaa aanzinaachoo. Silxeen uummata guraagee waliin uummanni guraagee silxee waliin tokkodha. Waliif obbolaadha. Haa ta'u malee daandiin isaan walitti fidu hin jiru. Rakkoon bishaan qulqulluu, mana barnootaa, hospitaalaa ni jira. Kanneen furuuf immoo waldaa kana tumsuun rakkinoonni kunneen akka hiikkatan humnaanis ta'ee maallaqaan waldaa kana deeggaruutu nurraa eegama. Hagaraachin bilchaannaa illee ragagatee michilu bahizbi tasaatfoo nu. Badhaadhinni biyya tokkoo mirkanaa'uu kan danda'u hirmaannaa uummataatiin. Waldaan misoomaa silxee erga hundeeffamee miseensa isaa hirmaachisuun hojiiwwan misoomaa hedduu hojjeteera. Karoora hojii misoomaa waggaa 10 qabate akka milkeessuuf nu miseensa irraa deeggarsa guddaatu barbaachisa. Sanas dirqama keenya ni bahanna. Waldaa misooma silxee deeggaruun fayyadamummaa waloo fiduudha kan jedhan hirmaattonni konferensii kanaa miirri obbolummaas karaa kan akka cimuuf sabni hunduu waldaa kana cinaa dhaabbachuu qabaa jedhan. Waldaan kun waldaa misooma silxee haa ta'uuti malee misooma irraa kan fayyadamu hawaasa bal'aadha. Manneen barnootaa hospitaalillee yoo ijaaramu saba hundatu keessatti yaalamaa jechuudha. Kanaaf misooma irraa kan fayyadamu saba tokko qofaa miti. Akka biyyaatti immoo wal keessa jirra. Kanaaf nuyis obbolummaa cimsuudhaaf isaan cinaa dhaabbachuudhaaf akkasumas immoo miseensa waldaa kanaallee taane isaan wajjiniin akka sabaatitti nuyis fayyadamu wal bira dhaabbachuu guddina biyya keenyaa gara fuulduraatti tarkaanfachiisuudhaaf konferensii kana irratti argamnee jirra jechuudha. Haadhotii yoo ciniinsuun tokko qabatte yoo fayyaa dhabanii qaaree zaambootaa baatanii deemanii warri biyya alaa jirtanii warri biyya keessa jirtanis tokkummaa taatanii karaa kan akka warri keenya midhaasitanii jaalalaan isaan gaafadha. Anillee misoomi isaanii tokkoffaa anumatti. Jaalalum kiyyaan itti galee humni kiyyaalleen taanaan ganzaballeen taanaan an warra bir dhaabbadha jedhe.